Waan rabbi isaa kanne haa kadhatu bakka deemetti. Hamzaa jimma wal jaalannaa ni hin kabajaani miti garuu rakkina Hamzaa guddaa ni beekna rakkoon qabu. Hamzaan soddaadha. Hamzaan soddaadha waa rakkoo hin qabu barra. Hamzaa fedhu giftii haa barbaadatu fedhu soddummaa haa dhaqu akkuma dhaqettu haa dhaqu. Hamzaan durattumarraa raa'u qabee tokkoffaa onnee hin qabu gootummaa hin qabu afaan jabina hin qabu muudii hin qabu. Akkumaan itti foolorsiin isaatii fi giftii fi geemiin isaa hundi kaayiroo keessaa gara garaatti kuftee haftee dadhabina isaati. Kana walumaan beekna. Dabbal dabbal Hamzaanii kilaba Arsii taphataa kilaba taphataa tokko gizee gurgutte Hamzaa biraa kutadhu Hamzaan tuqinaa please. Hamzaa dhiisa. Laal laal dabbaan Hamzaa dayyuusa qalbii duudaa san Khadiir martuutiin gabbee waajee bar Hamzaan Yaa. nama waa'ee Hamzaa baasi as keessa Hamzaa kosoo adeellam. Amaaranyaan Walumaa galatti dandeenya bara Amaaranyaan. Okay, walumaa galatti Hamzaa surrii isaatirra hudduu isaatiiturra waa yaada. Hamza Ragabo. Hamza Ragabo. Hamzaani nama nagayaati. Nama Hamzaa jiraatu. sanatti isaanaa Hamzaani is a nice guy. Hamzaani nama gartee wanni cuftinuu haa tolu jedhee deemu jiru. Nama akka suni hin xuuxu. Nama akka sun amma Hamzaani he's a weakest link jedhama. Akka faranjitti weakest link jechuun nama gartee hulaa duubaa sirra banu enemy keetiif diina keetiif Hamzaa jechuudha. Gartee Hamzaan amma hulaa gama duubaa sebbana. Ijoollee Arsiitiif hulaa gama duubaa Harargetti ni bana. Maaliif jennaani waan meeshaa itti kannanii jecha jaartii jecha he will give anything. Kanaafuu waan akkanaa kana Hamzaa kana laalteetuma amala isaa beeytee laaffina isaa beeytee bira kuttaa jechuudha malee wajjin ina Hamzaan keenya gaariidha garuu gowwa. Bulaan Ani Hamzaa Hamzaan bari qawwee kiyya galata bila. Ani Hamzaa kan waan aarsu maaliif hin aarsine? Laal Hamzaa. Okay, xumurattee? Okay, thank you. Hamzaa irra laalu. Maaliif irra laalle? Rakkina isaatis niin beekaa, dadhabina isaatis niin beekaa, hanqina isaatis niin beekaa irra laalu. Fedhu waan fedhe haa faarsu, bakka fedhe haa dhaabbatu, yoo wahuma galli qimsu argate, yoo bakkuma kabajaan ol seenee taa'u argate, yoo bakkumatti yaada kannatu argate ibsu Hamzaa keenya irra Dabbal laalu. dabbal dabbal bakka tanatti wayiif si qabuu fedhe maaliif yoo naan jette Okay. isaan kan dubraa maakii itti kanninee kunoo sadaqaadhaan jiraachisutti jira wayi wal Sagalee kee xiqqoo naasuutti sagalee dante. Hamzaan tuqina wayiifin isin hin jee maaliif akkuma fedhallee haa ta'u Hamzaa tuqaan jiru bara hin tuqne bara. Hamza qoy abiyyo Hamzaan tuqullee tuquufillee ta'u maaliif yoo naan jette Hamzaani osoo humna qabaatee aangoo qabaatee power qabaatee invervaayiti ta'e nama jabaa ta'e followersiin isaa har'a maayikii fi aslii gadi hin jiru. Geemiin sadaqaa isaa takka jireenyummaa isaatu active miidiyaa isaatu jara kanaa gadi hin jiru. Hamzaani muudiin qabu, onneen qabu, dandeettiin qabu, iyyuu hin danda'u, amansiisuu hin danda'u, dura deemuu hin danda'u. Hamzaan duuba deema. Kana walumaan beekna qorra miti. Sanirraan ka hafe bakka hunda ni deema bakka hundatti Hamzaan puushii wajjin waa hedduu jira ala kulli ala fedhe haa ta'u gama tokkoon soddaadha dhaqee dibbee haa tumu mana haa uwwisu rakkoo miti. Garuu it's what is generation dhaloonni keenya kuni murtii fi warri ka Hamzaa guddaan kuni nama dheengadda isaan salphisee isaan qaanesee itti taphate qoy mee kutaa qoy mee kutaa qoy mee kutaa ni bitata Waamicha. qoy mee awoo jara na dhageeffadha rabbi sodaadhaati murtii guutoo jennu kana barra rabbii wali buusaniiti namaa wali buusaniiti jireenya keessaa baasaniiti sababa isaatti haadha isaa fayyaa dhoorkanii agendaa walii lamaa turtii waggaa meeqaatiin cabsanii akka malee godhan gurbaa kana naa qabadhaa. Tokko lammaffaa murtiin mataan isaa nama agendaa ijoollee Arsii tanaa fi Oromoo tan hundaaf gabbaasaa ture nama jaba ture. Lama naa qabadhaa. Sadaffaa Arsii fi Arsiin osoo qiyaamaan buute waliin loltu kana naa manaa sure. Agendaa murtii fi agendaa sheekaa roobee butaniiti loosanii gidduu galanii akka waan fi wal dhabanii fakkeessanii guyyaa 2 wal dhawanii boodarra jaarsummaa gadi dhufan. Jaarsummaa osoo ta'e qaamni lama kan wal lole akkamitti mana nama wal loletti jaarsummaan ta'a? Tokko kana naa qabadhu. Kan lammaffaa jaroota bakka san dhaqe itti bilbilaan yaaman, kaan sheerii yaaman, osoo isaan hin dhufin dura maqaan isaanii yeroo 100 yaamamaa ture. Hooleyyii teenya ta oriyaa dhaqe tana namni itti share godhe hin jiru, namni itti bilbile hin jiru, goofaree filattee areeda filattee dhaqxee fiidiyoo banattee teessanuu guutuun si wal geesse. Dhaqee abdii gosa hima qawwee kiyya guutaa bilis hoggutak hoggutak hoggaa dura murti guutoon kun dhaqee mana sana ollituun jaalibsa bilbile an jaalibsa wajjin hedduu saahiba gurbaan sun nama jabaa hedduu waa hubatu. Awoo jarri kun geema jira jarri kun dibbee oofatu jira kontiroolii miidiyaa agendaa miidiyaa kan nuti harkaa baafnee fi murtii waggaa meeqa harkaa baase kana lak godhanii harka deebisuu deemanii gurbaan kun maal achii barbaada maal argachuu bakka san dhaqee achi keessa taa'ee awwaatti bilbilii ba'e ijjiin naan jedhe ittiin bilbili. Awwa murtii bakki itti haqa argachuu hin deemtu jarri wal lola hin jiru jarri geema jira agendaa keessa harkaa butu jiranii. Sheekh Harobee si gubbaa dhaadheessanii si gubbaa gabbisanii akka nama jabaa sirra godhu jiranii achi keessaa ba'i okay xiqqoo taa'eetiin ba'a jawaala narra cufate. Ol utaalee viidiyoo fallan godhate gaafa akka goota nafilitti. Ol guddisan. Ni araaramtaa turti jedhanii isuma deemaa dhufe kana kan namta kayyaamin kan namta kattinime hin araaramu jedhan. Sheekhaa Roobee hoggaa qabu bu'e Sheekhaa Roobee qeequu barbaade kaawwa afaan qabatu gadi muutii qat itti godhan. Manni kasaanitti aangoo kasaanitti mee maaltu ari'aa si geesse mee ati mee? Hubachuu dadhabdee moo ija hin qabdu gurra hin qabdu addan baafattu ati agendaa akka ta'e geema akka ta'e hin beektu ati hoolaa hoolaa amantii sirraa fuudhan. Okay, Osoo haqa dabbaa dhabdee hanqee asii bira barbaadatta. Dabbaalu takka wayiin siin jaa. Atilleen laayina lammaffaa keessa seenuu deemta. Kaleen tan akkas si eeyyaamutu jiran suni warri guruppiin tuni si Aboo yaamatu. ani hin beeka ani xiqqaan kun geema akka taate hin beeka ani geema akkanaan seenu ani yeroo mana namaa No, dhoowwisu ani isuma waldaa dura jedhamaa sitti qoraan hin qabu. No, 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 mee na dhaggeeffadhu gaa guuta kalaal. Ani waan mee guuta kana dhaggeeffadhu gaa dabbal keenya. Atis boru jarri kun targeta eenyuun si naqata Nasraa Faaraan si naqata. Nasraani isaaniif daleeti. Koo gaa na ficcisiisi gaa na ficcisiisi. Aboo qawwee atis. Na ficcisiisi gaa guuta akka mee guuta akka laala qawwee naan jeen ani dubbii dhugaatii sitti himaa boru immoo sii gala. You may see tomorrow boru sii gala. Nasraanis guruppii sun keessa daleeti warra Harargee xiqqeesse. Warra Harargee gama duubaa hulaa itti bane Nasraa, Hamzaa, Murti Guutoo, Hamzaa Sheekaa suni, Mahammad ja'amu kana ummanni kuni warra gartee Harargee hulaa gama duubaa itti banee abbaa fedhe naqaa jiru jechuudha. Na amani. Na amani. Nasraanis guddoo isaan jalaa malee isaan jalatti malee sammuun isiin daleetu. Fattaala guddaa Harargee arrabsisiistu Nasraan sunis tokkoffaa hattu. Number one isin. Warra Harargee Ragaatti baaduu. Warra hulaa gama duubaan hin banu qoy burqa. Warra hulaa gama duubaan hin banu makkiin dhiisi makkiin dhiisi makkiin she's a useless. Makkii dhiisi makkii zero baasnee jirra. Isii zero baasnee jira she is nothing. Maayikii Isiin uffifnee jirra awwaallee jirra jaartii namaati salaam alaikum. Jaartii namaati. Isiin amma tanaa achi ilmoo dheeyitee halaltu. Jaartii namaati immoo jaartii nama kee hunda keenyaati boruu laalla sun. We were gonna see. Isa nuti kiraa manaa kafallee jirraaf hin jee. Warri kiraa manaa kafalee atiin jaartii isaaniitti na fakkaata. Garuu gartee warra kana Harargee teenya dhaggeeffadha. Warra kana warra hulaa hoggoyyuu gidee nuti hulaa gama duraa cufne warra hulaa gama duubaa nu banee hoggoyyuu nu tumsiisu uummata kanaa jechuudha. Uummata kana oggutaan gabbaatee gidee Harargeen isii hin gargaarre maallaqa irraa dhabdee Harargee arrabsite uummata duratti uummatuma sun bira teessee asliifaa bira teessee. So arraan tara dubbiin sun dhumatu jira. Eenyu oowwu jira? Ibsaa fi dabbaalutu oowwu jira. Amma dabbaal kana jalatti dhokachuu barbaadanii ittiin dhiisu nuti qawwee dhoynee dukkaasnee ofirraa ariina. Dabbaal immoo gaafa gara gale dabbaalis nuti biyya itti awwaalla obboleessa kiyya. Ammaan tanaaf immoo dahaba itti awwaalla dabbaal keenya. Qabri qonnaaf yoo inni dide qabri qonnaaf himi yoo nama jala deemee harka deemee. Everybody can get buried. Fuck. Mee asirratti akkasuma mee kana deeqa lameen takka. Okay. Maal seetani rakkoon ijoollee teenyaa mee dura Nasrumarraa fudhadhaa. Nasraan dheengaddaa obboleettii teenya ta nuti akkaan kabajnu ta akkaan kabajamtu taateetuma harka waliin tumnee deemna. Geemii fadhidoo tokko dhufe geemiidha jette. Geemii sanuu egan guyyaa tokko irratti himtan illeen guyyaa taphatameef yeroo taphatamee hin garre. Geemiin san nu dabre. Warri geemiin san nu dabre sababa geemiin san nu dabreef warreen guruupa biroo ka geemii saniif leencatti yookaan waatti ol daddarbeetu ajandaa katabee abalufaa abalufaa arrabsi jetti kanna jechuudha. Because leencaan bitamtii jechuudha. Namni yoo yoo Burqaa yoo biyya dhiifama naa namni yoo gabaabsi. ililliin bitame tokko kan dhaabee fudhate. Okay, keewwan tokko jira. Nan qajeelchinga nan qajeelchinga gurba nan qajeelchinaan. Ti qajeelcha fi jaaqaa bu'uura na bilbilu jira Dabbaal burqaanaa dubbatu burqaanaa Okay, dubbatu. yoo sodaatte muun garuu taa'e yoo sodaatte muun garuu taa'e. No no sodaa fi miti bu'aan eegu sodaa dhala beekaa jiru. Anjoollee Hayyee dhaabu daqiiqaa takka dhaabu. Waan akkanaan jeeniin burqaa. Dabbaal hin sodaatu itti fufi. Hayyee hangaan takka yoo hangaan fitadhu laalu akkasitti namoonni keenya gaafa qoonqoodhaaf deemu gaafa dantaan shilinkii natti amma dabbaal yoo an waaf dabbaal irraa dhabe yooniin aaree jibbee balaaleffadhee arrabsee xiqqeessee magaalaa keessaa hin baasa jee dantaa tiyyaaf jecha jechuudha. Dantaa isaa taphachuuf dantaa tiyyaaf jecha guyyaa sana ani du'aadha jechuudha, nama darreedha jechuudha, nama hin jirre jechuudha. Because dantaa tiyyaaf hin deemaa jechuudha. Namoonni kun amma Hamzaa keenyaa fi eenyu murtiidhas bakka akkanumatti mee dhiira isaan kun bakka isaan hin fakkaanne bakka isaaniin hin malle bakka hin yaamamin. Waraabessumaa bakka raqaa dhaqa kana deemee hamaramaatu sussuufaa bakka raqaa dhaqa bakka hin yaamamin dhadhaabbachaan oolinaadha. Isin ummata dhageettii dandeettii qabu ummata gurguddaadha. Waan isin yaamtaniin magaalaa tana oofisuu danda'a. Waan isin gootaniin magaalaa tana garagalchuu danda'a. Waan feetan uumuu dandeessan, waan feetan godhuu dandeessan, uumamaan qabdan jiruu teessanii miti. Tanamaatu jiruu dandeessan, ajandaa kanaa mi kabirootti fiduu dandeessan, ammoo bakka hin yaamamin hin dhadhaabbatina. Isin hamaraan taane hamarummaa bakka hin yaamamne dhaqa. Hamaraa waraabeessa suufee cumaa jala deemaa jechuudha. Cumaa jala deemee dhaqa. Gaafa ati cumaa jala deemtee dhaqxe ati kabajaa hin qabdu. Ati bakka ajaa malee hin dhaabbattu waan ta'eef. Saniifuu bakka hin yaamamin hin dhaqina. Isin ummata jajjaboodha. If beekaa fitti. Fitti hirkadhaa namatti hin hirkatina. Nama araarsuu fi nama gammachiisuufis hin tattaafatina. Ni kuftan namni namaan gammachiisa jiru ni kufa. Arrabasaa waldhaa. Dubbii dhugaan dubbatu namni namaan gammachiisa gaafa jiru. Iftiheen haasa'u waan ta'eef iftahaadha jara keenya. Hanganumaan jaabasaa jira. Thank you. Galatoomii burqaa kiyya jara keenya. Dhageeffadhaa sirriitti. Burqaa waan ati maqaaftee waan nasraa minaaminoo maal maalii kana hunda isaa qubaan qabaa ni hin beekaa ragaan itti qaba sagaleen itti qaba sirriitti hin beeka. Garuu waatu jira. Waan hedduu quba kakkaa'an niin arga waan gaarrifatamu ana ana hedduu jira waan ati hin beekne burqaa ta'in sirrittuu beeku niin arga. Waan takkaa fi waan takka dhabaa jira wanni takkittiin kun ni kutti warra biyya guyyaa 2 keessatti gaafa wanni lama wanni takkittiin tun kuttee karaa ani goolii isaan keessa galchuu barbaadanis niin beeka. Maannoos waa hunda in just ani sirriitti obboleessoo in politics ani ijoollee daa'imaa miti naa manaa. Maannoos hin tuqu goolli sin seenu karaa na oofan niin beeka hin tuqu wayii fi waa dhabaa jira wanni kun karaa naaf haa kaatu wali gad deemina ta jara keenya asuma naa dhaabi. Ammoo dogoggorri har'a Hamzaa Hajiitii fi Hamzaa Hijaabirii fi murtii guutuu dogoggortan nama isin sale nama isin salphise nama agandaa keessan butee akka waan ifi wallabee fakkeesse lootanii dheexanii dibbee tumtaniif hin feetu. Sheekaa Roobee isin sale uduudaani isin salamtoota asii booda jaartii Sheekaa Roobeeti jaartii asliiti jala bulaa in direction control social media በማለት Okay, walitti deebinee sirriitti haasofnaa naatii nagatti geemam qe'ee tokko jira geemaa haadha himu ammi ammi abbaa jaalala bira dhaqaa kutattu hundi keessanuu galatooma. Hundi keessanuu.